Yaa biiftuu gammachuu, yaa ilmii bariisaa, gammachuu bariisaa, maal jaa'eetiin ibsa. Ifaa daarul hikmaa, kan baarii bariisaa, yaa ummii tomaamii, hin hafin as keeysaa, qorichi wallaalaa, asii laal gabaansaa, qorichi wallaalaa, asii laal gabaansaa. Yaa ayyuhal insaan kabaja arkattaanii uumaa teessan tolchee bareeche khaliqni ilma nama taahuun aqlii khannamtaanii uumaa isaa hundarraa nuu filate inni beeylaadaadhaan gargar nuu baase aqliini beeylaadaadhaan gargar nuu baase aqliini yoom uume nu dhiise nurra kaahe diini uumaansaa sodaadhaaf baadhaachuu dinnaani nuti firra keenye firraaf fuune diini kan amana tiise milkaahe dhugaani kan amana cabse azaaba boddeeni kan amana cabse azaaba boddeeni. Rahmanni Rabbii koo bal'aa waa hundarraa namni gaaf dagaame amanati surraa ergaa nutti ergee nu qaabufamturraa garsiise nu kaahuuf karaa jannatarraa akkaaniin hin dabne mangaada sirriirraa akkaaniin hin dabne mangaada sirriirraa akkaan hin jallanne wallaalaan karaarraa jalqabni ayaataa kan bu'eehu iqra Jachaaf gochaan duraa kan eegamu sirraa barnoota baradhu gargar baasi firraa wallaalaan hojjachuun hubadhu kasaaraa wallaalaan hojjachuun hubadhu kasaaraa. Wallaalli dukkaanaa dukkaana halkanii kan dukkana deemu kan jirre ibsaanii waa hedduu balleeysaa gaarii mi dukkaanni yaa ummi tomaamii siin jaaladha ani dukkaana deemute hin jaaladhu ani kan dukkana deemu kan jirre ifaanii faltiirra ajjaataa hin arku ijaani ibsee gargar baasuuf hin jiru ibsaanii gajjaa'e habbuuqaa dukkaana harkaanii maaliin harkaan seene jiidha shakkinaanii gargar baafachuudhaaf funyaanin xuynaanii ammaan tana shirkee shuruuf kaagarraanii waan itti haqaatu ammaasis dhabnaanii qaamatti haqaate ajaawee gurbaanii dogongorri gurbaa wal gubbaa gubbaanii dogongorri gurbaa wal gubbaa gubbaanii. Yaa biiftuu gammachuu, yaa ilmii bariisaa, gammachuu bariisaa, maal jaa'eetiin ibsa. Ifaa daarul hikmaa, kan baarii bariisaa, yaa ummii tomaamii, hin hafin as keeysaa, qorichi wallaalaa, asii laal gabaansaa, qorichi wallaalaa, asii laal gabaansaa. Yaa ummii tomaamii awwannin siif ibsu wallaalaan hin taahin wanni kana raasu aduu Rabbiin baasee daarul hikmaa ibsu kan irraan ibsanne ustee bira teeysu taanaan na yaachiise qalbii na rarraasu taanaan na yaachiise qalbii na rarraasu. Yaa obboleeyyan koo qalbii as deebisaa wallaalli hin bareedu wallaala fageeysaa. Majlis Daarul Hikmaa argachuun badhaasaa, kottuu qabsiifadhu, ibsadhu ifaasaa, hokkeeysa gattaa'i hirraafin bariisaa, hokkeeysa gattaa'i hirraafin bariisaa, yaa gammachuu ilmii mirqaana bariisaa, yaa fajrii qur'aanaa gammachuu olmaansaa. Ilmii jechumaami guddaadha bu'aansaa, ilmii jechumaami dukkaana siif ibsaa, dukkaana hin taa'in, ibsadhu ifaasaa, dukkaana hin taa'in, ibsadhu ifaasaa. Qur'aana wallaaluun khasaara boddeensaa, mana shararootti fakkeeysan fakkiisaa. Qabbaanarraan dhorkuu hin garre bu'aasaa, shakkiif shirki moohuu kan beeyne ilmiisaa. Taanaafuu gattaa'ii gaaddiisa majliisaa, taanaafuu gattaa'ii gaaddiisa majliisaa. Yaa biiftuu gammachuu, yaa ilmii bariisaa, gammachuu bariisaa maal jaa'eetiin ibsaa. Ifaa Daarul Hikmaa kan baarii bariisaa, yaa ummi tomaamii hin hafin as keeysaa, qorichi wallaalaa asii lalgabaansaa, qorichi wallaalaa asii lalgabaansaa. Caayaa Daarul Hikmaa baabaa erga dhufte, caayaa tana laalii mee maaltu hanqaate? Waggaa meeqa caalaa kan akka dhaabbaate? Yaa maamiitoo baabaa maaliif na dagaatte? Fedhii sanaaf guutii gumaachi waan feete, fedhii sanaaf guutii gumaachi waan feete. Jaarmaaya majlisaa kan duraan jalqabde osoorraan xumuriin dhiiftee keessa baate. Abbaa biraan qabu arraasitti yaate, koonnarraa xumurii gumaachi waan feete. Naggaada milkiitti milkaahi yoo feete, naggaada milkiitti milkaahi yoo feete. Qoricha wallaalaa harkanne iddoosaa, qorichi wallaalaa teessoonsaa majlisaa. Kottaa fudhadhaatii ganama liqimsaa, ganamu fudhadhu yoo feete wallaansaa, osoon turre garta amma da'ummaasaa, osoon turre garta amma da'ummaasaa. Ummii tiyya maamii galatoomii arraa, jaazaa keessa Rabbiin haa galchu minarraa. As boodan dubbadhu nin dhaabbadha firraa, dheereysuun gaariimi nin gabaabsa firraa. Salaamun alaykum buqqaase onnirraa, salaamun alaykum buqqaase onnirraa. Yaa biiftuu gammachuu, yaa ilmii bariisaa, gammachuu bariisaa maal jaa'eetiin ibsaa. Ifaa Daarul Hikmaa kan baarii bariisaa, yaa ummi tomaamii hin hafin as keeysaa, qorichi wallaalaa asii lalgabaansaa, qorichi wallaalaa asii lalgabaansaa.